Uummata qashtii, nagaa keessanii akkam? Har'a kaleessa Lazzaa Award minaamin jedhanii qopheessanii turanii na Hacaalus filatanii turanii jechuun nuti dorgommii keessa akkam waan tokko dubbachuun barbaada. Na engadda waan tokko yaada tokko haasa'een nama baay'ee jaalatee jira jechuun nu Oromoo araaramuu dandeenya. Araaramaa jechuun cubbuu miti. Maaliif boruu nama akka du'u hin barbaadu. Waan barbaaddee filachuu dandeessa. Boruu nama aduu moo nama jiraatu? Aduu yoo jenne araara, aduu yoo jenne araara hin barbaannu. Haa jiraatu yoo jenne immoo araara barbaanna. Nuti maalis haa ta'u, ABOs, shanees, maalis abbaa barbaadde waami, biltsiginnaas jedhi, maalis jedhi. Oromoodha. Oromoo miliyoona 60 maali maali yogguu jennu kana hundumtu lakkaa'ameeti. Dirqama ta'e malee Oromoo laajjeessu hin barbaadu. Hin beekna, safuu beekaa, hundumtu keenya jaalala beekna። በአማርኛ አስተያየት አትስጡ። እናታችሁ ዱርዬ ነኝ። ሌላ ነገር እንትና ሂዱ እዛ ውጡ ወደዛ እናታችሁ ልብዳ። ከእናንተ ጋር ነው ጨዋታ አልፈልግም። እና ማይኒ isaan kana faana araaramuu hin dandeenyu. Waan seenaa keenyaa hatu barbaadu, maal jechuu barbaadu, maal jechuu barbaadu, rakkoo guddaa qabna isaan faana. Oromoo faana garuu homaa waan tokkootiif waanuma xiqqaatiif wal lollaa malee tokko turree maal jennee oggoo ABOs galuu simannee maal jennee magaalaa keenya irreechaas kabajnee Finfinnee keessatti waan bareedaa jiraa ture. Tokko taanee bakka waan hedduu bakka hin yaadattu miti yeroo sana tokkummaa keenyaa maal. Amma sanatu babbade. Kanammoo abaluu kanadha, abaluu gurra, abaluu naamaniin, abaluu akkasi. Har'a nama tokko waan tokko sitti mee borummoo nama kana akkasi sin jedha. Maal inni bakka nama dabbara araaramaa addee. Barana kanaan yaadaa jiru biqiltuu dhaabaa irratti waan hedduu hojjechaa jira. Maaliif biqiltuun jaaladha? Oromoos biqiltuu jaalata. Waan jidhaadha. Margas maalis odaa seenaa keenya irratti waa'ee biqiltuu gahee guddaa qaba miti. Sanaaf jaalmaroollee maal jedhe? Osoo uummata koo bilisa baasuu baadhee muka fi bineensaa bilisan baasaa jedhe. Yaada gaariidha, jecha gaariidha, nan ajaa'ibsiifadha. Mootummaanis biqiltuu dhaabaa jedhee biqiltuu dhaabaa jira. Lamaan isaaniiyyuu biqiltuu beeku, waan jidhaa beeku argitanii. Kanammoo waan eebbifameetu. Kanaaf barana guyyaa biqiltuu dhaabaa ogguu biqiltuu dhaabnu araara wajjin yaannee yoo danda'ame immoo abbaa barbaade naannoo kanatti asitti biqiltuu dhaabnaa yoo jenne namni araara barbaadu dhufee haa dhaabu nu faana. Iddoo hundumtuutti oggoo biqiltuu odduma biqiltuu dhaabnutti deemee namni biqiltuu haa dhaabu. Abbaa barbaade yoo ta'e tuqamuu hin qabu. Namni araara barbaadu namni sana araara barbaada jechuudha. Abbaa barbaade namni araara barbaadu barana biqiltuu haa dhaabu. Kun kaayyoo mootummaa miti, kaayyoo kooti. Amma immoo ganaa shanee jedhee maal jedhee jettanii akka xaaxaa biraa natti hin finne, araaramaa jedhee malee ani waan biraa jedhee hin jiru. Nu dadhabne, akkasitti shira xaxuu minaamin nu dabbaree jira. Bakka araaramaa duu keessan hin barbaannu jenne waan biraa hin haasofne. Nuti rakkoo keenya Oromoo wajjin miti. Bakka araaramaa maaliif namni faayidaa isaatiif jedhee akkas godha akkas godha? Faayidaan kee araaraadha. Faayidaan koo araaraadha. Ani paartii kana ani nama aartii malee nama paartii miti. Araaramaa bakka araara keessanii barbaanna. Barana ani biqiltuu kan dhaabu kan biqiltuu irratti waan hedduu hojjechaa jira. Ogguu biqiltuun yaadu araaran barbaada. Ani nama miti kan na araarsu, biqiltuudha. Namni shira xaxaa jira. Bineensa wajjin hojjechaa jira. Waa'ee bakka araara keenyaa minaamin. Namoonni gaarii gaarii ana akka keessanii kunoo yaada gaarii naa kennaa jirtu Facebook irrattis maal irrattis. Kanaaf bakka araara barbaanna, araara barbaanna. Oromoo takkayyuu du'uu hin qabu. Oromoo takkayyuu miidhamuu hin qabu. Faayidaadhaaf jedhee garaa kootiif jedhee asii olii gadi hin jedhu, araara keessaniif malee waan biraa naan gashu. Nagaa keessaniif. Ani Habashaa jara faana kan wal nyaachaa jiru isiniif jedhee tanan malee waan biraa argadhee miti. Isin sirriitti immoo hin beektu miti. Sanaaf bakka araarama. Kan biraa ሀበሻ ኢትዮጵያ ምናምን እንዳይደበራችሁ ተንቀሳቀሱ። እዛ ሂድና ኢትዮጵያ ምናምን ደንበጫ ንገራት። Oromoo araara keessan hin barbaada. Isaan kana dhiisa. Qoy qoricha ishiiti yaani qoricha budaadha. Galuus filatamuus hin barbaannu. Hacaaluun immoo jennee yaannee turree garuu kan mo'e immoo kan biraati. Hacaalu koo artistii qofa bichaa miti. Goota qabsaadha jechuun inni sadarkaa akkana keessatti waan galuyyuu miti. Ogguu galchan iyyuu na dabbaree jira jechuun anuma keenya hin barbaannu jechuun maal inni waan saaddee. Nuti kan keenya waan hedduu qabna, waan guddaa qabna. Inde Finfinnee keessatti dorgommii ta'e maal jedhee inde Haacaaluu seenaa meeqa kan hojjete jiraatee miti, eega lubbuusaa baasanillee ni beektu biyya akkamitti akka chochoote jechuudha. Kun Haacaaluudha, Haacaaluu Hundeessaati. Waa'ee Haacaaluutti immoo nuti qoosan beeknu jechuudha. Baay'ee nu dabbara. Amma even waan tokko tokko naasa'e ture mucaa tokko faana. እና ይሄ በቃ ዳዊት ጽጌስ አሞ አሪፍ ሂዳ እንዲያሸንፍ ማንም ደስ ይለኛል፣ ግን እንትን ውስጥ ውድድር ውስጥ መግባት አልነበረበትም። ሲጀመር በቃ ሃጫሉ ሌላ ሰው ነው nama biraati እና warri Oromoo ta'e asumatti amma immoo kan nu rakkisaa jiru Oromoo keessatti eenyu akka ta'e beektu, asuma Finfinnee dhiyoo Finfinnee bukkeetti kan dhalatanii jiru miti, kan eenyummaa isaanii hin beekne jiru. Sabboontotas maalis garuu ogguu dhiyoo ta'anii amala Finfinnee fa'aa ምናምን araadaa ta'uu barbaadu. Araadaa ta'u immoo jara ta'uudha isaaniif. Araadaa ta'u of ta'uudha. Ani koo keessa Markaatoo keessan dhaladhe, Finfinnee keessatti waan hedduun asumatti baqqaane jechuun araadaa kan magaalaati, waan hedduun beeka. Sirriitti jechuudha. Isin waan taatan waan ta'uu barbaaddani ani ta'een dabarseen jira. Isin galee jira, isintu nu tuffachiisa. Bakka jira miti, qaroomuu jechuu isiniif bakka manaa bashaa deemanii bashannanuu ምናምን fa'a achi isaan deeggaruu እንዴ nuti kan dhiyoo jiraachutu kabachiisuu qabna waan hedduu jechuudha. Bakka isin immoo bakka araadaa taatanii jirtu እንዴ amma isa haasofsiisnaani bakka immoo jettee turte Haacaaluu jedhee yaannaani gaafannaani mucaa tokkodha asuma dhiyootti dhalate. Ee jechuun isa sanas hojjeteera ምናምን haa hojjetu bakka jechuun Oromoo taatee Haacaaluu akkamitti deeggaruu dadhabda? Haay, ta'ullee hin qabu. Abbaa barbaaddee ta'i. Waa'ee Haacaalutti nuti qoosan beeknu. Oguu qaroomtanii amala jara qabaachuu barbaaddu, bakka maal qabdu, maalis bakka maalis lafas gurgurtee maalis gootee waan tokko argitaa kan kee dhiistee achi deemtee isaan deeggarta. Jechuun bakka qaroomuu qabdu, naqee ta'uu qabdu. Maalis godhi isaan jala fiigi malee yoomiyyuu sin jaalatan, yoomiyyuu akka barbaaddee ta'e malee yoomiyyuu sin jaalatan. እና maalinni bakka waa'ee keenya irratti amma Finfinnee keessas waan ta'u jirutti በቃ nuti Oromoo dorgommii keessa galuu እጩ መሆን የለበትም። የኦሮሞ አርቲስት ኦሮሚያና ኢትዮጵያ ይለያያሉ፣ ሁለቱ የተለያዩ ናቸው። ስለዚህ የኦሮሚያ ኦሮሚያን ውስጥ ነው እንጂ ከኢትዮጵያ entertainment ጋር አይገናኙም። እና አታስገቡት። ሃጫሉ ምናምን ምንም ውስጥ ውድድር ውስጥ መግባት የለበትም። ምንም እሱ በውድድር በዘፈን በምን አይደለም፣ እንደዚህ በአገር በምንም ደረጃ ምንም የሚበላ ልጅ ነው፣ የታወቀ ነው። Hin beekna Hacaaluu dandeettii isaa maal isaa እንዴት ነው ሃጫሉን I don't know፣ መናገር ራሱ ይከብዳል። Dubbachuuyyuu natti ulfaata. Nuti ለዛ award ጉማ award ምናምን hin barbaannu. Nuti kan barbaannu ጉማ Hacaaluti. Isinitti haa tolu. Aareen jira, dhiifama. እኔ ኢትዮጵያዊ ምናምን ኢትዮጵያ ስደብረኝ ወደ ኦሮሚያ ሄድኩ ስል እንዴት እንደዚህ ትላለህ ምናምን ብላችሁ ዩቱበሮች ምናምን ቆራርጣችሁ በቃ ህዝቡ እንዲጠላኝ ጠላኝ አልጠላ አንተ ኦሮሞ ስንት ህዝብ እንደሆነ ታውቃለህ? ዘጭጭ እኮ ነው፣ በጣም ዘጭ ዘጭ። ገና እንኳን ጠላት የለወድ የሚወደኝን ራሱ ፍቅር ያላዳረስኩበት ሰዓት ነው። ጀለሴ ግብዳ ህዝብ ነው ያዝኩት። ይህን ህዝብ ይዤ እንድንበጫበጭልህ ነው እንደሚፈልገው ተንበጫበጭ እንጂ አንተ ግብዳ ህዝብ እኮ ነው። አትሳፈጠውም እኮ። ዝም ብሎ የሆኑ የመንግስት አካላቶች ኧረ ምናምን ሲል ህዝብና መንግስት ይለያያል። Friend፣ ህዝቡ አይሰማም። ድፍን ህዝብ ነው። ገባ አይደራደርም በማንነቱ። Even አሁን የመንግስትን አቋም ስናይ ጠጋ ጠጋ እያለ ወደ ህዝቡ አሪፍ እየሆነ ነው። ዞሮ ዞሮ ማንም ከእውነት አያመልጥም። ገብቶሃል? ያውቀዋል። የሚያስከብረው ህዝብ ነው። በፊትም ራሱ ዝም ብሎ እንትን ብሎ ነው እንጂ ማንም እየወጣ አደባባይ ላይ ምናምን አዳነች ቅብጥርሴ ብሎ አይሳደብም ነበር። ገባ ህዝቡ ጋር እና መንግስት ጋር እንትን ስላልሆነ ነው። ግን ዞሮ ዞሮ እውነት ይሆንና ህዝቡ ምን ሁሉም ይገኝ ኢትዮጵያ ሙሉ የምትባንንበት ላይ ትባንናለች። እኔ ኢትዮጵያን ስናገር ለምን ኢትዮጵያን ስናገር ደስ የሚለው ኦሮሞ ብቻ አይደለም፣ ነፍ ህዝብ ነው ደስ የሚለው። ኢትዮጵያ በአሁኑ ሰዓት የደበረችው ያቅለሸለሾቹ ምናምን አለ። ዝም ብለህ የደንበጫ ፍልስፍና አራምደህ በግድ እንትን ልበል ምናምን አትበል። ከብተኛ ምናምን ስድባች ስድብ እንጂ ምን አለ ሌላ ምን አለ? ኦሮሞ ዝጭ ነገር እኮ ነው ያለው። የሌለ ቀውጢ ህዝብ እኮ ነው። አዳ ሰፉ ምናምን ብዙ ነገር ያለው ህዝብ ነው። እና ዩቱበሮች ምናምን እኔ እንድጠላ የኢትዮጵያ ህዝብ ጠላኛ። በእናታችሁ በእግዚአብሔር ጥሉኝ፣ በእናታችሁ follow አታርጉኝ፣ በእግዚአብሔር አትከተሉኝ፣ በማርያም በእናታችሁ ጥሉኝ፣ በእናታችሁ ጥሉኝ፣ በእናታችሁ አትመቹኝም። YouTuber ምናምን እንደዚህ ተነፉ፣ እንደዚህ ምል ህዝብ እንዲህ አይነት አርቲስት አጋጥሞ አቅማ አለ እንደኔ አይነቱ። ሌላው ይህ ምስኪን ህዝብ የኢትዮጵያ ህዝብ እንዲለኛና በጣም ያደራው ኦሮሞን ይዤ ልስማ እንዴ? Hi hi፣ እንዴት ናችሁ? አሁን ከጓደኞቼ ጋር እያወራን ዘር አያጸድቅም ምናምን ምናምን ሲባል እንሰማለን እና ዘር ያጸድቃል አያጸድቅም እያልን ያለ ነው። እና ኦሮሞነት አሁን እኛ እያልን ያለ ነው ከኦሮሞ ልጆች ጋር ነው እንደምታዩት። Sirriidha. Nuti Oromummaa keenyattu masaraa mootummaa nu seensisa otoo hin taane eenyummaa keenyatu nu bulcha malee masaraa mootummaaf hin boonyu nuti. Masaraa Rabbiitiif Rabbi biratti nageenyaa fi jaalalaan jiraachuu malee akka Habashaa taabota reebaan jiraannu nuti. Hayi. Nuti waaqeffataadha. Oromoon eenyummaa fi aadaa fi safuu fi galma itti waaqeffatu qaba Oromoon. እና ገና አሁን መተን ቁጭ ማለታችን ነው። እና ያው ዘር ያጸድቃል፣ ዘር እንትን ይላል። ኦሮሞነት ለእኔ ከዘር በላይ ነው። ኢትዮጵያ ምናምን አልሰማም። ትንሽ ደግሞ አለ አይደለ ሰሞኑን ጥሩም ስናገር ስለማትሰሙ አንጫጫለሁ። ወንድ ነኝ ታውቀኛለህ፣ አልሰማም። ኢትዮጵያ እኮ ለኦሮሚያ ቅርብ ጎረቤት ሀገር ነች። ስሟን ታነሳለህ እንደገና። ሰላም ናችሁ? ሆሎም ኮሚ እና ማይኔ አማ ኦሎን ኮሚ ግራ ብየ ኦሎን ኮሚ ብየ ኦሎን ኮሚ arganna maayinni waan dubbachuun barbaadu motoraan deemuu dhorkaadha jechuudha. እና odduma hundumtuu sakatta'an jira, motoraanis dhorkaadha. Anis rifeensa koo hin beektu. Iddoo baay'eetti humna addaa nu qabanii poolisoonni fa'aa dhaabadhaa dhaabadhaa meeshaa ምናምን qabatanii dhufanii dhaabadhaa jedhanii yogguu fuula keenya argan immoo nu baru. Oo Yaareed, akkam jirtaa, nagaa keetii ምናምን, eessa deemaa jirta? Oromiyaa naanna'aa jirra. Sababa maaliitiin dhuftanii? Sababa hin barbaachisu Oromiyaa naannoof laaluuf. Iddoo barbaaddee deemuu dandeessa. እና homaa nun hin jenne, waan badaas homaa wannoon argine nu faana suuraa ka'anii jabaadhaa akkas hojjedhaa ምናምን jechuun jaalalas beeku. Shaneedhaas yoo jedhani shanees jaalala beekaa, homaa nan godhu. Humna addaas yoo ta'e jaalala beekaa. Araaramaamee maaloo bakka sana barbaanna. Araaramaa, nuti araara keessanii barbaanna. Tokko tokkummaa keessanii barbaanna. Akka na jaalattanii wal jaaladha. Isin jaaladha hunda keessanii. Oromoon tokko nu jara faana osoo ta'e rakkoo baay'ee qabna. Seenaa keenyaa isaatu barbaadu maalis Minilik fa'aa maali fa'aa jara faana nuti eenyuyyuu isaan barbaadu hin jiru. Nu garuu waan baay'ee miti, walii galuu dandeenya. Kan keenyaa salphaadha isaanirraa. Sanaafi osoo jaalala karaa irratti humna addaa baay'ee jaalalan nu agarsiistaniitu poolisoonni waan baay'ee jechuudha. Kanaaf isin galateeffanna. Mootarri dhorkaadha. Mootaraan deemu iddoo baay'eetti dhorkaadha. Nu eeyyamtanii iddoo baay'eetti galatooma. Bakka walii galaati yaada keenya qabsoo dinagdee ta'uu qaba malee waan biraa ta'uu hin qabu. Sanaaf galatooma. Live irra jira. ሰላም ነው? እንዴት ናችሁ? አለን። አድናቂ ነህ። እሺ አባቴ ወዳችኋለሁ፣ ወዳችኋለሁ። ሰላም ነው? ምሳ አሁን ግንጭ በልተን መጣን። እናመሰግናለን። እንዴት ነው? ሰላም ነው? እንዴት ነው? በሞተር እዚህ ሀገር ናችሁ? ያዋጣል። አዎ ሞተር ሙዴ ነው። ሞተር እወዳለሁ። አይደለ? አዎ እንደፈለኩ ዘና እላለሁ ምናምን። አይደለ? አዎ ራሴ ነው ነው ይመችሽ። እሺ እና akkasii isiniin jedha nuuf jiraadha hunda keessan። Live ገብተናል። እንዴት ናችሁ? Live ላይ እንገኛለን እና ግን አሁን ወንበር ላይ እንገኛለን። Maal nyaachaa jirtu? Kun nyaata aadaa Oromooti caccabsaa jedhama. እሺ Baay'ee mi'aa dhadhaa qofaan hojjetama. Amaarri garuu intiniidhaan hojjetti. Zayitiidhaan hojjetti. በእናትህ ወይ ዘይቲን አዞኝ ሰዓቲ ከና ገና ወይ ዘይቲ ምናምን አስወጣ በእናትህ። Jechuun nuti dhadhaa qofa beeknaadha. ገና ሙዝ በዳቦ ምናምን አስወጣ ሰዓቲ ከና እንዴ mootummaan muuz በዳቦ nyaadhaan jennee keessa dhufaanii muuzillee Oromiyaa jira. እና Oromiyaa keessa jira muuziin sunis maal nyaanna ree qe'eedhumarraa murannee nyaanna hin binnu hin bar. Taadha. Kanadha wanta biraa miti. Isaantu dhufee akka Oromoo dhadhaa gurguree zayitii bituu barsiisani. Een gatii jimaas akkuma jedhan jimaa gabiidhuma kana yookiin galii argamurraa jiraatti Amaarri. Maddi galaa biyya kana maddi galii biyya kana caatii fi jimaadha. Jimaa fi bunadha. Harargee fi Wallaggarraa yookiin immoo Iluu Abbaaboor irraa dhufe. Oromiyaa yookiin immoo osoo Oromiyaan hin jiraanne Itoophiyaan hin jirtu. Biyya Itoophiyaa jedhamtu kun eessadha? Fagoodha? Ani hin beeku dhugaa rabbitin. Fagoodha በእናትህ። Ani hin beeku, ani iyyuu giraa na galte eessadha biyyattiin garuu. Maqaa hiyyuu beeku keenyaati baay'ee nu dabbaree jira. Eec. Ec. Baruu kootu baay'een galte. ተንቀሳቀሽ እባክህ ኢትዮጵያ ምናምን nutti hin tolu. Nama baay'ee jira kan Itoophiyaa jibbu Itoophiyaa kan jibbu baay'ee baay'ee እንደውም ኦሮሞ baay'ee taatan ያሬድ ስሙ እስቲ በአማርኛ ራሱ ኢትዮጵያ የምትባል ሀገር እኔ አላውቃትም። እኔ ራሱ አላውቃትም። የትኛው ነች ኢትዮጵያ? የት አካባቢ ነው የት የምትገኘው? አካባቢ እኔ እንጃ። እኛ የምናውቀው ኦሮሚያን ነው፣ ሌላ ሀገር አናውቅም። ምን ያደርግልሃል? ብታውቅ ባታውቅ በአቅም ደግሞ አይጠቅመኝም። ምን ይጠቅማል? በአቅም ደግሞ አይጠቅመኝም። አይጠቅመኝም። ምን ትጠቅማለህ? ባቂም ነው ዳቆን ነው ያልከው? በአቅም ነው። እኔም ደግሞ ዳቆን አይመችኝም። ይመችህ። አይ ደግሞ እምነት።